Rizqoo tortortu mee gaafiif deebii arra si gaafanna gaafiif deebii gartee haara takka hin qabne. Dhiirti Oromoo jaalala hangam takka beekti mee naa himi. Dhiirti Oromoodha puu funyaaniin na haa baatu ani eessa beektan jaalala karaa jaalalti beenu hin baane wallaahi. Tortora akkanaa kanaaf wasaqa akkanaa kana haasawatti ati lambar waan harka harka si kannee jirra beekte. Mee ati fedhiin kan ka'e jechuudha yookaan shaawaan ka'e hangam takka fagaatame hanga fagaatu naa himi. Kiyya kiiloomeetira 75 irra jira. Kiiloomeetira 75n sana ormaappii godhee dhungatee achi laaqee as laaqee bikka hundi seenee Ishee ba'ee. tuu waan laa dhabnee silaayina dhiirti Oromoo waan laa itti dhabdee silaayitti takka hin ta'e tana maaf laaqani maaf dhungatanii afaan siin dhungatan san deemnee gaa caakkaa seennee caakkaa keessa karkarroo booyyee faadhaan hin dhungannu. Waan dhunganuu hin dhabne osoo dubri Oromoo qacalee mi'aawaan dubri qaxxiinsan warri kasisan faan jiru warri qaree isaan muratin atuu ni beekta. Gabareedha Oromoon teenya ijoo dhiirti teenya ta Oromoo gabaree gabaree xinnaashaamii eessa beektan. Osoo hin kijibini beeyneetu sirraa hin dhalle ta'amma cinaa teessan eenyu sirraa haale Oromoo sirraa haaleera bareedduu san sanuu qubaan firraa haalteeti. Meeshaa isaa fi itti godhe haguugis lama jee bas fixatteemi si gammachiiseetiin jiraami. Erga dhiirtii Oromoodhaa gartee fedhii namarraa hin baasne mee dhiirtii fedhii namarraa baastu san tami. Bangalin asin saltu wallahi laziin fadhii akkatti sirraa baasan isaanii beeka. Eessa bayti gabareen otoo Oromoodha. Irra laayila irra laayila talti likki hin jirtu na fakkaatti yaa.